Kilaboonni kubbaa miilaa Oromiyaa akka cimaniif bu'uura hawaasaa qabachiisuu fi bakka bu'oota horachuu irratti xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabu biiroon dargaggoof ispoortii Oromiyaa beeksise. Yaa'iin kilaboota Oromiyaa bara 2018 guyyaa kaleessaa magaalaa Adaamaatti gaggeeffamee jira. Dabalatoo dukanaa daawwannee deebina. Federeeshiniin kubbaa miilaa Oromiyaa yaa'ii idilee bara 2018 kilaboota wajjin Adaamaatti gaggeesseera. Kilaboota bu'uura hawaasaa qabachiisuu fi dandeettii raawwachiisummaa leenjistoota cimsuu irratti bara darbe hojiileen ijoo hojjetamu itti gaafatamaa waajjira Federeeshinii kubbaa miilaa Oromiyaa Firoomsaa Laggeessaa himaniiru. Yeroo baay'ee coaching staffiin yookiin leenjisaan ga'umsa yookiin immoo sadarkaa heeyyama laayisensii kan hin qabnedha kan duraan gaggeeffamaa ture. Inni kun bara kana dhaabbateera jechuudha. Keessaa'u liigii tokkoffaas haa ta'u gareewwan irratti D license minimum criteria jennee kaaneetu humna nama baay'ee leenjisnee jira yeroo qophii keessatti jechuudha. Kanaatiif kun qulqullina kilabootaa akkuma kana immoo qulqullina dorgommiilee dabaluu danda'a naamusa keessatti waan ta'eef dhimmi kun irratti hojjetamee jira. Dabalataan ispoortiin kubbaa miilaa kun bu'uura hawaasaa qabateera jedhamuun amana bakkisaa jechuudha. Keessaa'u sadarkaa godina magaalaa gaafa deemtee caasaa hin qabnu jechuudha. Caasaan sadarkaa godina magaalaa hin jiru jechuun immoo bu'uura uummataan qabanne jechuudha. Ispoortiin kun naannoo qofa irratti rarra'ee jira. Sochii Federeeshinii kubbaa miilaa naannoo Oromiyaa godhu qofa irratti rarra'ee jira waan ta'eef keessaa magaalonni aanaaleen godinni caasaa kana cimsuudhaan sadarkaa Federeeshinii kubbaa miilaa Oromiyaa wajjin wal dubbisee deemuu danda'uun inni kun jiraachuun barbaachisaa ta'a. Hoggantuun biiroo dargaggoof ispoortii Oromiyaa Roozaa Biyyaa kilaboota hirkattummaa baajata mootummaa jalaa baasuu fi bakka bu'oota horachuu irratti xiyyeeffannoon hojjetamuu qaba jedhani. Bulchiisota magaalaa irratti mana qopheessaa irratti dhiisna taanaan akkuma priority namichi hoggansiis achirra jiru kennuutiin on off ta'a jechaadha. Sochiin isaaniitis turtiin isaaniitis. Kanaaf isa kana irratti baay'ee hojjechuu nu gaafata waan jedhu kaasuufanii ani gama biraatiin kilabiin gurguddaan jiru kun yeroo ijaarru innis baasii dabalataa nu gaafata of course guddattoota irratti immoo piroojektota achi jala BC kilaboonni jedhaman immoo jiraachuu danda'u irra jiraata. Kana irratti kilaboonni hojjechuu qabu jedheen amana. Carraa ispoortistoota bakka bu'oo dabaluuf dambiin haarofti hojiirra oolu miseensi koree wal dorgommii fi naamusaa Federeeshinii kubbaa miilaa Oromiyaa Andu'aalam Hangaasuu eeraniiru. Ispoortistoota liigiiwwan sadarkaa biyyoolessaatiin kan taphatan maaliif gara liigii keenyatti dhufanii liigii Oromiyaa kanarratti maaliif akkan taphatan dhorkaman kan jedhudha jalqaba irratti kan ka'e. Inni immoo maaliif ta'e tokkoffaa ispoortistoonni bara 2018 liigiiwwan Federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaa dorgomsiisaa ture irratti warri dorgomaa turan carraa dorgommii argataniiru jechuudha. Ijoollee san garanatti finneeti akka taphatan osoo yoo eeyyamne carraan dargaggootaaf guddattoota kan isaaniif kenninuu qabnu hin dhoowwanyaan jechuudha. Hojiin Federeeshiniin kubbaa miilaa Oromiyaa hojjetaa jiru naannoo biroof fakkeenya kan ta'udha kan jedhan hirmaattonni yaa'ichaa yaa'ii kana irraa dadhabinaa fi jabeenya keenya argineerra jedhu. Ani kilaba ispoonsara kilaba bulchiisa magaalaa Saambitooti. Kilaba kana dhuunfaa kiyyaan kan hundeesse namni hundiyyuu abbaa qabeenyaa kan jedhamu dargaggoota irratti investi ka godhu qabeenya isaa investi ka godheedha abbaa qabeenyaa kan jedhamu. Kanaaf qaama mootummaas ta'ee qaamni miti mootummaa dargaggeeyyan bakka araada adda addaa oolan nageenya irratti ba'aa ta'an kan yeroo ammaa mootummaa irrattis ba'aa ta'uuf deeman kana gara dirreetti deebisee nagaa biyya kanaaf uumuudhaaf akka kaka'an. Hanqinoota darban kan nutti mul'ise hojiiwwan gara fuulduraatti hojjennu immoo kan nuti akeekedha jechuudha. Federeeshinii kubbaa miilaa ispoortii kilabii kubbaa miilaa kana guddisuudhaaf hojii bal'aa hojjechaa jira. Leenjii garaagaraa kennaa jira. Kilaboota 130 wayii gurmeessee dorgomsiisaa jira. Hojiin kilabiin federeeshiniin kubbaa miilaa hojjechaa jiru kun hojii federeeshinoota kubbaa miilaa Itoophiyaadhaaf illee fakkeenyummaa ta'uudha jechuudha. Yaa'ii kana irratti bulchitoota aanaa, kantiibaa magaalotaa, hoggantoota kilabootaa fi leenjistoonni kilabootaa argamaniiru.